Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko, Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko, Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkotti ni amanna, Ameen. Nagaa fi araarri jaalalli Kiristoos isiniif haa baay'atu. Maatii Waaqayyoo, akkam ooltanii, akkam jirtu, nagaa keessanii? An nagaa kooti, galata Waaqayyoo, nagaa isaa nuuf baay'isee abbaa nagaa keenyaa isa ta'e. Maqaa Waaqayyoo kan ulfaateef kan galatoome nuuf haa ta'u. Akka fedhaaf jaalala Waaqayyootti mata duree walalootiin ergaa walaloo kanaa wajjiniin caqasnee darbina. Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Iccitii dubbii isaa hundumaa hafuura isaa qulqulluun ifa nuu godhee nu gorsuuf nu barsiisuun fedhaa fi jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Ameen. Mata duree walaloo kootii "Fuula kan kee duraa" mata duree jedhudha. Fuula kan kee duraa. Fuula kan kee duraa eessattin miliqaa? Si dhokadhee, si jalaa dhokadhee eenyuun biran dhaqaa? Kan argitu hundaa dukkanni sin dhorku, lafaaf samii irratti hundumtuu sin morku, lafaaf samii irratti hundumtuu sin morku. Fuula kan kee duraa eessatti baqatu? Uumamni kee martuu, uumamni kee hunduu maqaa kee jajatu. Kanaafuu anillee mee eessattan deema? Barruu keetii qabda at galmee hundumaa, barruu keetii qabda at galmee hundumaa. Si jalaa dhokachuun waan bu'aa hin qabneefu, uumamni martinuu gara keetti dheefu. Tarsiseetti dheefuun tasa hin qabu bu'aa, kanaaf ajajameen sihiif ragaa taha, kanaaf ajajameen sihiif ragaa taha. Yoon samiirra bahee, yoon koochoo biqilche, si jalaa dhokachuun osoon seenes dachee. Galaana keessattis qurxummii abboomta, tokko osoo sin hafiin hundumaa hooggatta, tokko osoo sin hafiin hundumaa hoogganta. Fuula kan kee duraa hoo eessattin godaana? Dhiifama si kadheen jiraadha si faana. Balasiin nan dhorkuun fuula kee haguugee, dhiifaman si kadha badiisa koo beekee, dhiifaman si kadha badiisa koo beekee. Lafa honaa keessaas ni dhageessa iyya, maaltu si dhokata si yaa gooftaa kiyya? Kanaaf harka koo bal'iseen badii koo amana, arjummaa kan keetii naaf laatta fayyina, arjummaa kan keetii naaf laafta fayyina. Sababa maaliitiin kanan siin qaanahu? Si qabadheen bahee an tasummaan nahu. Na dhageessa gooftaa, sitti amaneera, fuula kan keen jira ani yeroo maraa, fuula kan keen jira ani yeroo maraa. Badii koo ilaaltee nan gatin bakkeetti, dhiifama naaf godhii na qabii ofitti. Laafina koo laaltee irra daddarba koo, nan dagatin ati adaraa Waaqa koo, nan dagatin ati adaraa Waaqa koo. Duwwaa ta'uu sanii kan zayitii hin qabne, karra keerraa gooftaa koo akka natti hin cufne. Silaa hunda beektaa mudaa adda baastee, dhiifama godhii fi lubbuun koo gaddite, dhiifama godhii fi lubbuu koo gaddite. Cubbuun koo galaanaa kan guutu dacheerraa, araaraan balleessi naaf kenni haraaraa. Ani si amanee tasumaa hin kufu, jireenyi koo siin alaa gooftaa natti hafu, jireenyi siin alaas gooftaa natti hafu. Cubbuu koo ilaalee si duraan baqadhu, yakkamaa ta'uu koof an sirraan fagaadhu. Akka na fayyistu nan beeka amanee, fuula keen dhaabbadha balbala kee banee, fuula keen dhaabbadha balbala kee banee. Seeni laphee kootti ijaari godoo kee, naaf dhiisi uumaa koo wantan siin yakke. Jaalala keen fedhaa, jaalala sisa dhugaa, eebba keetiin kottuu naaf kenni mee sugaa, eebba keetiin kottuu naaf kenni mee sugaa. Fuula kan kee duraa eessatti baqatu? Boolla isa kamii kan nama fudhatu? Addaamis badiisaaf of dhoksuuf baay'isee, dhiifama kan keetu huccuu itti uwwise, dhiifama kan keetu huccuu itti uwwise. Yoonaasis si didee yoo si jalaa dheefu, inni har dubbatte dinnaanis hin hafu. Kanaafis si duraa maquun cubbuu keenya laallee boonyee himimmaaniin gaabbii galla malee, cubbuu keenya laallee boonyee himimmaaniin gaabbii galla malee. Kan si loluun jiru ripheetoos jalaa, loltuu hin leenjistu, harkaa qabda falaa. Yaada namaa beekta, dursitee hubatta, cubbamaaf qulqulluu barruu keetti baatta, cubbamaaf qulqulluu barruu keetti baatta. Al takkaan ilaaltaa samiif lafa hundaa, hojii keenya maraa galmee keerraa qabda. Elshaadaay ati kan hundaa dandeessu, uumamni kee martuu kanaaf si waaqessu, uumamni kee martuu kanaaf si waaqessu. Yakki koo baay'atuuf falli biraan jiru, sitti ba'uu qofa kan ilmaan kee furu. Mana keetti seenee maqaa keef sagadee, fayyina argachuu araara kee yaade, fayyina argachuu araara kee yaade. Beekumsa qabaadhus dhabuu kalaaqa, fuula kee dura immoo aneessuman dhaqa. Daawit hubateera lafa hunda jirta, guddummaa kan keetiin mooteetoo jiraatta, guddummaa kan keetiin mooteetoo jiraatta. Kanaaf yeroo hundaa dura kan keen jira, si qofatu anaaf rakkoo kiyya fura. Har'a irraa kaasee si jalaan godaanu, otoo ati jirtuu diinni koo nan dhaanu, osoo ati jirtuu diinni koo nan dhaanu. Faallaa diinaa ta'een guyyaadhaan si dheessa, laphee koo guutuudhaan ansi qofan waaqessa. Kan itti dhiyeessanii ati yaa Waaqayyo, sitti kan abdate takkaan qabu leeyyuu, sitti kan abdate takkaan qabu leeyyuu. Gara kee deebinaa jaalalaan qabamnee, addunyaaf labsinaa guddummaa kee beeknee, fuula kee barbaannaa jedheera Daawiti, sitti kolluu gallaa as deebii nutti, sitti kolluu gallaa as deebii nutti. Iyyasuus qofadha. Iyyasuus qofadha. Iyyasuus qofadha kan jireenya kennu. Isaan ala tasaa waaqa biraan qabnu. Waaqayyoodha inni baraan mo'aa guddaa, bareechee uumeera uumama isaa hundaa, bareechee uumeera uumama isaa hundaa. Iyyasuus qofadha uumaan lafaaf samii, inni waaqeffamu taa'eetoo haramii. Addunyaadhaan dura abbaarraa dhalatee, Addaamii fayyisuuf foon namaa uffate, Addaamii fayyisuuf foon namaa uffate. Abbaadhaan walqixaa Iyyasuus qofadha. Yohaannis qulqulluun kanaafis ragaadha. Baraan waliin caalan waaqummaa isaaniini, abbaaf ilmi walqixaa baruma baraani, abbaaf ilmi walqixaa baruma baraani. Innis dubbateera iccitii gad fagaataa, kan beeku dubbiseet wangeelaan hubata. Abbaan ana keessaa anis abbaa keessaa jedhee dubbateera, kanaafis waaqessaa jedhee dubbateera, kanaafis waaqessaa. Iyyasuus qofadha kan samiirraa bu'ee, Iyyasuus qofadha kan du'a koos du'e. Kanaadhaaf mi'a waamamee maqaansaa, kanaaf biyyi lafaa maqaa isaatiin faarsa, kanaaf biyyi lafaa maqaa isaatiin faarsa. Jalqaba kan ture samiirraa gad bu'ee, waaqummaa isaa dhoksee dhufee nama tahee, ogummaa seexanaa inni barbadeesse, kiyyoo diinaa kutee nuun bilisa baase, kiyyoo diinaa kutee nuun bilisa baase. Karaan jireenyaa fi daandiin isa qofa, kan isa amanetu gara abbaa dhufa. Kan isatti amanuu tasaa kufee nafu, gidiraa hamootaas tasumaa hin kufu, gidiraa hamootaan tasumaa hin kufu. Biddeenni jireenyaa kan jireenya laatu, Iyyasuus qofadha kan namaaf of laatu. Hangafni lubootaa aarsaan kakuu haaraa, aarsaa isaas kan fudhatu Iyyasuus baraani, aarsaa isaas kan fudhatu Iyyasuus baraani. Mukni wayinii isaa inni damee hedduu, isatti amanadhaa kan akka hin taaneef baddu. Tikseen hoolotaatii balballi isadha, hoolaan hundaaf dhiigu Iyyasuus qofadha, hoolaan hundaaf dhiigu Iyyasuus qofadha. Ifti addunyaatis kan dukkanaa mulqu, isa qofa mootiin kan hundumaa eegu. Sinqee sibiilaatiin kan ijoollee isaa tiksu, dhiiga isaa qofadha kan nama fayyisu, dhiiga isaa qofadha kan nama fayyisu. Kan sagalee isaatiin dhukkubsataa fayyisu, kan kottuu ka'i jedhee du'aa du'aa kaasu, kan cubbuutuu lamaa araara isaan dhiisu, Iyyasuus qofadha kan nu jiraachisu, Iyyasuus qofadha kan nu jiraachisu. Abdii warra kutee fardii amanamaa, rakkoo isaa godhatee rakkoo ilmaan namaa, Yihuudaaf inni booha gara laafessadha, kan nama jaallatu Iyyasuus qofadha, kan nama jaallatu Iyyasuus qofadha. Uumaaf jiraachisaan mootiin isa qofa, maqaa isaa waammannaan ifa biyya lafaa, qorichi isa sirrii hayyuu amansiisaa, rabbuunii jennaanii barsiisaatu isa, rabbuunii jennaanii barsiisaatu isa. Kan qurxummii shanii buddeen lama cabsee, gabaa shan kan tahanii isa qofatu quubse. Xiqqoo kan eebbisee godhu wanta baay'ee, kan wanti hundumtuu aangoo isaan tahe, kan wanti hundumtuu aangoo isaan tahe. Kan yoo inni cuuphamu godaante Yordaanos, dhaloonni habaruu Gooftaa Iyyasuusi. Kan raayyaan ergamootaa isa tajaajilan, kan Beetelheemitti tiksitoonni arganii. Jaalala adda ibsee du'aa nu fayyisee, jaalala addaan ibsee du'aa nu fayyisee, anaaf jecha foon isaa muree dhiiga isaa lolaasee, isa qofa Waaqni kan samii irraa buhee, addaan bakkaa badee kan isaan deebi'e, addaan bakkaa badee kan isaan deebi'e. Karaan inni dhugaa jireenyi bara baraa, tiksee amanamaan oolicha haraaraa, hangafni lubootaa firiin inni wayinii, addunyaan habaruu isa qofa Waaqni, addunyaan habaruu isa qofa Waaqni. Kan seexana hafatu kan ibsu si'oolii, Iyyasuus Gooftaadha Waaqni Israa'elii. Chaappaa kitaabotaa kan banes isadha, kanaaf hamannuun inni jiraataadha, kanaaf hamannu inni jiraataadha. Kan deebihee dhufu addunyaa dabarsu, kan uumamni martuu sodaan isa faarsu, Iyyasuus qofadha uumaan fooniif lubbuu, araara isaatiin inni dhiisu cubbuu, araara isaatiin inni dhiisu cubbuu. Hunduu itti hamannu barree godaansa isaa, ol kaasee hawaamuu hamannee maqaasaa, fayyisaa fooniif lubbuu ta'uu kee bareera, gara kootti kottu sitti hamaneera, gara kootti kottu sitti hamaneera. Ameen. Galanni Waaqayyoof, deessuu haadha isaaf, ulfaataa fannoo isaaf haa ta'u hanga bara baraatti. Ameen. Waan na dhaggeeffattan, na waliin turtan hundumaaf maatii Waaqayyoo galatoomaa. Waaqayyoo karaa tokkos karaa lamas nama barsiisa. Waaqa ammaanaatti bifa walalootiin nu barsiise, nu gorsee, maqaa Waaqayyoo kan ulfaatee kan galatoome nuuf haa ta'u. Iccitii kanas hubannee itti jiraannee firii 30, 60, 100 oomishnee hojjetaa mana isaa, dhaaltuu mootummaa isaa akka taane, firii jireenyaa ishee bara baraa ishee samii akka dhaallu fedhaaf jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Irra deebii galanni Waaqayyoof haa ta'u. Eebbifamaa. Amiin.